Magaalaa biroo olii keessallee hin jirre fakkaata. Ganduma kanaa fi naannawa kana hundaa'u ruuhii itti godhee, baga Rabbiin bakka hundaa'u nu jiraachise, isinilleen isin jiraachise jenna. Obboleeyyan Islaamaa, dhaamsi kiyya waanuma diini. Diin kun amaanaadha. Amaanaa akaakuu abaaburraa waluma dabraa dhufe. Namni walumarraa qeebalaa ture, wal harkaa fuudhaa ture. Amaanaa wal harkaa fuudhaa, akaakotarraa dhaalaa, abbootarraa dhaalaa, har'a ilmaan kana gahe, dargaggeessa xixiqqaa kana, dargaggeessallee ka bakka qaceeloo bilchaateemi kan inaan argu kuni. Guyyaa kana gahe har'a, alhamdulillah, abboota muraasaatu nu keessa jira. Akka jirutti miila xiqqaatu mul'ata. Miilli xiqqaan kun akkanatti bifa kanaan qindaawee masgida kana dhufee, guyyaa har'aa kana waan kheyritu jira jee masgida kanarraa qooda fudhachuun isaa waan laafaa mi beekaa. Ammumaa'uu qoonni tokko ilmaan keenyarraa haruma kanatti bira dabarre, bakka inni tattaa'uu fi bakka taa'ullee laallatu gariini kanuma bira kunne. Isin sanirraa isin filee Rabbiin subhaanallah as isin jiraachisuun ni'imaa tokko waan ta'eef, warra amaanaan fuula duraa kun isaan irratti kufuu deemtu, warra diin kana dhaaluu deemu, warra diin kana amata as deemu, amatoowwan as deemu keessatti abboota ofirraa bakka bu'ee diin kana dhaalee jiraachisu tahuu keessan har'a nama agarsiisa jechuudha. Dubbiin niyyaadha. Akkuma masgiinni bareedaan kun ganda kana keessa dhufee ijaarame, majlisni ilmiidha. Kasilaa magaalaan walakkaan sunuun argatin isin argachuun ni mala. Dubbiin tattaaffii gabrichaatii fi niyyaasaati. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Baay'ilama Rabbiiti. Warra tattaaffii godhe karaa sirrii tahirran kaayaa je, karaa milkirra nu kaaya, karaa itti milkooynu, karaa duniyaa irratti illee itti milkooynu, muraanni keenyallee fiixa bahu, yaanni keenyallee galma nuti niyyanne san karaa gahurra anaatu kaayaa je. Rabbiin warra toltuu dalagu wajjin jiraa je, muhsintoota wajjin jiraa, warra tola oolu, warra hujii hojjetu wajjin jiraa je. Hadiis alqudsii keetti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, إذا تقرب إلي عبدي شبرا تقربت إليه ذراعا. Gabrichi kiyya taakkuu takka yoo na dhihaate, ani dhundhuman itti dhihaadhaa ja Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Tattaaffii goote taakkuu takka, ati taakkuu takka tattaaffii godhuun Rabbiin dhundhuma tokko sii laaffise jechuudha. Yoo inni dhundhuma tokko tattaaffii godhe, ani immoo baacan jee, hamma namni dhundhuma 3 harkaa diriirsu gamaa gamana isa afaan deemaa jira. وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Subhaanallah, yoo inni tirataa deemaa gama kiyya hamile, ani afaanin fiiga jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ijoollee xixiqqoo daaddisa roggisiin lafaa fi lafaa kaate fiiganii haadha abbaan harka qabanii hanga hafe fiixa baasaniif, akkasittiin utubaa jee Rabbii. Dirqitti nama oofuumi, hagaaratti nama dhiibuumi, ha dirqiin sibiila cabsisiin ju'uumiti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Haga nuti gargaarurra nu gargaara. Tawbaaf yoggaa fuula deebine, hanga nuti jaalannu sanii ol Rabbiin tawbatuu keenya jaalata. Hanga tokkoon keenya harakkate hogga rakkoo bahee gammadu, hagasii ol Rabbiin tawbaa teessan isinirraa gammadaa jaa. Rabbiin nu gabbaraa jiru Rabbii sani. Rabbii gabricha waan inni keessa jiru beeku, rakkoo inni keessa jiru beeku, bakka inni jirullee beeku, haala inni keessa jirullee beeku. Hoggaa haala saniin Rabbii isa dhihaatee rakkoo san isa dura qabate, Rabbiin rakkoo san gabricharraa fura jechuudha. Amma haalli laallee agarru ijoollee ta'uuf, gandi namni agarru ijoollee ta'uun, gandilleen akka ganda walakkaa olii san ta'uu dhabuun, fooqii gurguddoon keessa jiraachuu dhabuun kanaami dubbiin duuba. Dubbiin tanaami. Hedduu manni daawwitiin ijaarame ka keessi onaa duuba. Hedduu manni alarraa ilaa wanni itti shaklaa ka keessi isaa onaa duuba. Hedduu gibbiin bal'oon ta nam sadii malee keessa hin jirre duuba. Shayxaana malee wanni itti galuu hin jirre duuba. Hedduu gibbiin xiqqoon mu'mina hedduu gargaartu. Hedduu manni xiqqaan Manni xiqqaan girdoo hidhatanii haadha fi ilmaan ciisan kammoo warri ichi keessa galu warra Rabbitti dhiyaatu ta'e tuula. Madaalliin manneeninii miti. Madaalliin makiinaanii miti. Madaalliin iimaanaani. Namni Rabbi biratti madaalamu. Gandi ka madaalamu. Manni isaa xaasaa ta'uunii miti. Manni isaa bulukeeta dhabuudhaami. Manni isaa yoo waa xixiqqaa ta'u gurguddaa ta'uunii miti. Gandi diiniin madaalamatu. Akka jallattu hubadhaa kana. Fooqiidhaami. Gandi fooqiin hin madaalamu. Karaa makiinaa qabaatuun hin madaalamu. Diiniin madaalama gandii. Laali gaziiraa jalarraa kaasi ilaa hayaaskuulitti. Dura abboonni ijaare Madaalliin isiidhaa eessa jira? Zeeroo. Nu biratti zeeroo. Bakka inni jiru hin beeynu malee nuti. Waan tokko keessatti hin beeynu. Zeerootti beeyna. Laali hunoo ganda murti guutoo. Kan namni illee takkaan dhufin anuu takkaan dhufin. Miskiina wallaahi. Miskiina ganda murti guutoo. Walgahii hangana geessu godhee islaama tajaajilee masgiida akkana jiru ijaaratee dachii magarriisa hunoo Laga Gaaleettii fi Raammis fakkaatu ta'a. Muuzaa fi dachii jiituu keessa jiraata warri murti guutoo. Maal barbaadda kanaa ol? Dubbiin iimaana, diini. Ani shakkii takka illee hin qabu akka gandi kana majliisni dhaabbatu. Shakkii takka illee irraa hin qabu. Gandi diin uf keessatti qabee Diin tajaajilee warri diin tajaajilee diin ufitti qabee diin isa keessa jiraatee ulamaa'iin isaan keessa jiraatee diiniif jiraatanii ulamaa'iif jiraatan waa warra fooqii jaareeme. Warri Sheekh Adam Tuulaa Rabbi rahmata haa godhuufi amata meeqa qaraayisee muftii Itoophiyaa godhe warra fooqii qabuumi. Warra makiinaa qabuumi. Warra mana citaa qabu haa jimaa fi ooyiruu daaga mixaaxis qabu duuba. Katabadhu kana hin dagatin kana. Hin dagatin. Namni Sheekh Ahmad Watar sheekha godhe warra fooqii qabuumi. Warra shaklaa fi isfaaltii qabuumi. Katabinaa si himaa kana. Warri sheekni keessa jiraate arrallee keessa jiraachaa jiru warri diiniif jiraate xiqqoo qabuun diin jiraachise ooloo warra daaga mixaatissani duuba. Isin hortee warra saniiti. Mana adii itti dhuftan malee isin hin beeka. Miskiina. Isin warra sani qaccee sani duuba. Majliisni isin keessa akka jiraatutti hin amanaan. Majliisni bakka fooqii san jiraachuu hin danda'u. As jiraata. Daabboo takkittii argatee fi dinnichaa waa xiqqoo shaayii takka irra birciqoo takka irra dhugee yoo kadiiniif deemu taate. Ni galee daabboo takka ilmoo teenyaa kenninee takka darasichaa kenninatu. Akkana guddanne duris kana jiruun teenya qoriin teenya ta kophaa nyaataniimi kolkolou. Tanaasuma itti dhufne du. Takkaa qorii kophaa nyaannee hin beeknu. Xiqqoo qabnu adda qicanna. Diiniifillee san kutaa turre, san qicaafii turre. Ilmoo agabsee harargeen darasichaa kenne, ilmoo boochisee darasichaa kenne. Ijoollee sobee raffisee darasicha nyaachise haa xiqqaatu haa guddatu. Akkasi ammas sanumaa deemaa jira. Isin warra sani achirraa dhuftan. Abboota saniin. Gandi keessan kun manni xixiqqaa ta'uun hujiin keessaa mul'atuu dhabuun nan yaachisu an. Iimaanaan na yaachisa. Iimaanni jiraannan diiniif wanni nuti hin goone hin jiru. Waan har'a isin niyyattanii sheekha tokko ka amantii islaamaa qubsiisuudhaaf niyyattanii bakka kana wal geessan tana Rabbiin niyyaa teessan bareedduu laale fiixa isinii baasa jeetin amana akka nama tokkotti duba. Yoomi fuuldura inshaallah sun. Yoomiin guyyaa Rabbii beeka. Ammoo wanni kun akka fiixa bahuttin amana. Akkanuma waa eegalan. Kanaafuu inshaallah Rabbi guyyaa kana barakaa isinii haa godhu. Isin biraa deemellee silaa qalbii isin cabsuun fedhu an bakkan dhufen deemu. Xabiyaa kiyya bakka amma Ulamaa'iin Hararii wal ganii ganama kanas du'aan nu qabe. Bakka sheekni keenya Sheekh Aadam waldaya tokko ka Harar gamtaa ulamaa'ii Harargee bahaa ka jiru ka isaan hoogganaa turan. Bakka san nama godhuuf ulamaa'iin Hararii wal gahee jira. Abaddan dhufuu qabda jedhan amma anaa asiin gad deemu. Silaa narraa hafte jeetin kajeelaa ture. Namni illeen irra du'ee waliin teessan tanaa wajji sababaa godhee akkasitti hafuu fedhe. Abadan goolabbii sanirrallee ta'u as gahuu qabda jedhanii dirqama na kennan. Dirqamaa san hanga ulfaatu isinillee ni beeytanii. Saniifuu qalbillee na jalaan ooftan insha Allah. Nagaya Rabbi isin haa taasisu. Waliin jirra insha Allah. Abshiru waa takka sodaatina. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Wanni nyaataa sun anis amman fataree ammoo wanni sun hamtuu dhage dhage abshir. Isaanii wakkalan abshir. Lakki. Wallaahi yeroo sanii nagaa gala. Naasin jee naasin jee. Fidi fidi. Abshir lakki lakki abshir. Naa jiraadhaa gaa. Dhiifama gaa dhiifama akka gaariitti. Kophee tiyyi takka kamtu fuudhe? Ati na jala gadi hin bahin. Naa siin jedhe.